Inni itti aanu leg jedha. Leg is the part of the body used for standing and walking. That means miila. Kana jechuun part of the body, kutaa qaamaa ta'ee, used kan nu fayyadu, kan itti fayyadamnu, for standing, dhaabbachuudhaaf, and walking, akkasuma deemuudhaaf. Kun jechuun maali? Miila jennuu sana jechuudha. He lost his leg. Nama miilli isaa sababa adda addaatiin irraa murame yookiin dhabe, he lost his leg jennaan jechuudha. Miila isaa dhabee jira. Asirratti he crossed his leg yoo jedhe nam tokko, cross jechuun wal qaxxaamursuu jechuudha. So namni yeroo taa'u shaayii dhugu yookiin immoo yeroo takka takka miila walirra kaa'atee yeroo taa'u maal jennaani yoo isa ta'e? He crossed his legs. He crossed his legs. Miila isaa walirra kaa'atee taa'aa jira jechuudha namichi sun. Okay. Inni itti aanu stretch your legs. Stretch jechuun adda harkisuu yookiin immoo diriirfachuu jechuudha. Miila kee walitti qabamtee yeroo teessu, please, you can stretch now, diriirfachuu dandeessa jechuu barbaadde, jecha stretch, stretch jette tana fayyadamte jechuudha. So stretch your legs. Miila kee diriirsi. Let's read one more time. He lost his leg. He crossed his legs. Stretch your legs. Stretch your legs. Back jedha asirratti. Back means the part of the body opposite the chest, from the neck to the waist. Kana jechuun part of the body ta'ee kutaa qaamaa keessaa opposite the chest, kan faallaa yookiin immoo gama faallaa isaatiin jiru yookiin gama kaaniin jiru, gama chestiitiin jiru jechuudha. Chestiin fuulduraa miti, gama faallaa isaatiin kan jiru dugda jechuudha. From the neck, mormarraa kaasee, to the waist, hanga mudhiidha jechuudha. Waist jechuun mudhii isa jennuun kana jechuudha. Kun maal jedhama? Dugda jechuudha. Dugdaa wal qabsiisnee maal faa jechuu dandeenya? Jechi back jettu tuni yeroo biraatis waan biraa taati. Dugda qofa osoo hin taane waan biraa baay'ee taati jechuudha. Hiikaa hedduu qabdi. My back hurts. Asirratti dugdi koo na dhukkuba jechuudhaaf. Maal jenne? My back hurts. Inni kun immoo he hit her back. Inni dugda ishee dhahe. Maal jenne? He hit her back. Inni dugda ishee rukutee jechuudha. Lean back maal jechuudha? Irkadhu jechuudha. Nama taa'u jiru dugdaan irkadhu jechuu barbaadda. Duubatti irkadhu jechuudhaaf lean back akkas jenna jechuudha. So al tokko dubbisuudhaaf: my back hurts. He hit her back. He hit her back. Lean back. Asirratti fakkeenyaaf asirraa yoo kaane, hin irkatin. Don't lean back. Lean jechuun irkachuu jennee. Don't lean back, duubatti hin irkatin yookiin duubatti hin jedhin, hin irkatin jechuu barbaadda, akkas jechuu dandeessa. Inni itti aanu stomach. Stomach hin jennu, stomach. Stomach. Stomach is a part of the body where food is digested. Okay? Kana jechuun kutaa qaama keenyaa keessaa kan nyaanni itti daakamu, digestioniin itti gaggeeffamu, bullaa'insi jechuudha. So kana jechuun garaa jechuudha, afaan keenyatti garaa yookiin garaacha. For example, we can say, "My stomach hurts." My stomach hurts. Garaan koo na dhukkubaa jira jechuudha. Na dhukkuba garaan. Okay. She is holding her stomach. Isheen garaa ishee qabachaa jirti yeroo ammaa kana. She's holding her stomach. Asirratti she is ka jedhu she's jennaani. Holding isa kana immoo her jennee waan dafnee jennuuf, her stomach. Her stomach. Walirratti she's holding her stomach. She's holding her stomach. Are we good? Jennee sirriitti? Fine. Don't eat with an empty stomach. Empty hin jeenaadha. It's wrong. Stomach hin jennu. It's wrong. Amma dogoggoraan akkamiin dubbifama namni akkasitti dubbisu? Don't eat with an empty stomach yoo jette guutuu guutuutti dogoggora. Don't eat ka jettu, don't eat yoo jette illee rakkoo hin qabu. Garuu don't eat pronunciation bareedaan. T isuma jirtu tanaa hin dubbistu jechuudha. Don't eat with ta jettu tana with. Don't eat with, okay, an empty stomach. Walirratti akkami jenname? Don't eat with an empty stomach. Don't eat with an empty stomach. Maal jenne? Don't eat with an empty stomach. Garaa duwwatti hin nyaatin jechuudha walumaa galatti. Irra deebinee haa dubbisnu. My stomach hurts. My stomach hurts. She's holding her stomach. Don't eat with an empty stomach. Don't eat with an empty stomach. Inni xumuraa the knee jedha yookiin knee kee hin dubbisnu asirratti. The knee is the main joint that connects the upper leg to the lower leg. Kana jechuun jilba jechuudha hiikaan isaa. Definition isaa, the main joint, wal qabsiistuu qaama keenyaa tan taate irra guddoo isii, that connects, ta wal qabsiistu, the upper leg, miila keenya gama oliitii fi yookiin miila keenya gama olii, to the lower leg, miila keenya isa gama gadiitiin kan wal qabsiistu maal jedhamuun beekamti? Jilba jechuudha. Okay? Okay, fakkeenya tokko tokko haa ilaallu. My knee hurts. Jilbi koo maali? Na dhukkuba jechuu barbaadda. Akkasii jetta. Bend your knee. Jilba kee cabsadhu. Bend your knees. Yoo jenne amma S itti daballe jilba kee lameen cabsadhu jechuu ta'a jechuudha yeroo sun. Okay, gatti aanu maal jedha? She touched my knees. She touched. Asirrattis touch yeroo jennu ch jedhuma chaadhaan xumurama jechuudha. Sagalee ch jettuun xumura. Saniif ed yeroo itti dabalamu gara t deebi'a jechuudha kunis. Touched. Okay. She touched my knees. She touched my knees. Okay. Dafnee haa jennu. My knee hurts. Bend your knee. She touched my knees. Isheen jilba koo tuqxee jechuudha. Mee al tokko revise haa goonu. Keessi deebine summarize haa goonu. Maal jenne? Head jenne. Head is maal jenne? The upper part of the body that contains the brain, eyes, nose and mouth jenne. Kutaa qaamaa kan wantoota ijaa fi gurraa fi kanneen hunda of keessa qabatu jenneedha. Fakkeenya jalqabaa irraa kan laalle use your head, mataa kee fayyadami. Inni itti aanu kan laalle eye jedha. Eye means the part of the body used for seeing. Kutaa qaama keenyaa keessaa tan arguudhaaf nu gargaartu jenne. Fakkeenya namni tokko my eyes are blue yoo jedhe ijji koo cuquliisa jedha. Akkasuma she has a beautiful eyes yoo jedhe isheen ija bareedduu qabdi jechuudha. Okay? Kan itti aanu maal laalle? Ear ka jedhu laalle. It is part of the body used for hearing sounds. Sagalee adda addaa dhaga'uudhaaf kan nu gargaartu gurra jechuudha. For example, water got in my ears yoo jedhe nam tokko bishaan gurra keessa na seene jechuu barbaadde akkasii jette jechuudha. He pulled my ears, inni gurra koo na harkise jechuudha. Kan itti aanu kan ilaalle maal jedha? Nose jedha. Nose means part of the face used For smelling and breathing jenne, kutaa qaama keenyaa tan fuunfachuu fi akkasuma hafuura baafachuu, fuunfachuu fi hafuura baafachuudhaaf nu gargaartu funyaan jenneeni. So for example, namni tokko "My nose is blocked" yoo jedhe, funyaan yeroo si cufame, yeroo utaalloon si qabutti "My nose is blocked" jetta, funyaan koo na cufamee jira jechuu jirta jechuudha. Fakkeenyaaf akkasuma "Don't touch my nose" nam tokko yoo jedhe, funyaan koo nan tuqin, okay, jechuu jira jechuudha. Kan itti aanu maal laalle? Mouth laalle. Mouth means the opening in the face used for eating and speaking. Banaa afaan keenya, banaa fuula keenya gubbaa teessu tan waa lamaaf nu tajaajiltu, speaking yookiin dubbachuu fi akkasuma nyaachuudhaaf kan nu gargaartu mouth jedhama. Fakkeenyaaf doktorri tokko tokko yeroo si qoratu, okay, "Open your mouth" siin jedha, afaan kee banii. Okay, "My mouth is dry," afaan koo goggoge jechuu barbaaddes akkasuma ibsachuu dandeessa. Katti aanu hand ka jedhu laalle. Hand jechuun harka jechuudha. It's part of the body that ends of arm used for holding things. Waa harkatti qabachuudhaaf wanti nu gargaaru maal jedhama? Harka jennaani. "Wash your hands," harka kee dhiqadhu jechuu barbaaddan tokkooni. Akkasuma "She raised her hand," isheen harka ishee baaste jechuu barbaadde. Okay, fakkeenyota akkanaa kana kanaan wal qabsiisnee ilaallee turre. Akkasuma leg ka jedhu ilaallee turre. Leg means part of the body used for standing and walking. Miila jechuun qaama keenya keessaa kan standing, dhaabbachuu, fi walking, deemuudhaaf nu gargaartu jenne. Okay, namni miila isaa dhabe tokko miila isaa dhabee jira jennee ibsachuu barbaanne, "He lost his leg" jenneeti ibsachuu dandeenya. Akkasuma fakkeenya biraa, "Stretch your leg," miila kee diriirsi jechuu barbaade nam tokko "Stretch your legs" jedha, miila kee diriirsisin jechuu barbaade. Inni itti aanu maal jedha? Back jenne. Back means part of the body opposite to the chest, from the neck to the waist. Kutaa qaama keenyaa keessaa tokko kan ta'e dugdi kan faallaa gama maaliitiin jiru? Gama chestii yookiin lapheetiin jiru jechuudha. Lapheen gama duraati, backiin immoo faallaa isaa gama dugda duubaati jechuudha. Jechi back jettu hiikaa hedduu qabdi jenne. San keessaa inni tokko qaama keenya keessaa kan ta'e isa kana jenne. Back is hurt, dugdi koo na dhukkubaa. Akkasuma he hit her back, okay, inni dugda ishee rukutee jira yookiin dha'ee jira. Lean back yoo siin jedham tokko, dugdaan hirkadhu jechuu jira. So fakkeenyi biraa, so asirratti inni itti aanu stomach jenne. Stomach akka hin jenne dogoggora yeroo dheeraati. It is part of the body where food is digested. Kutaa qaamaa keessaa kan nyaanni itti bullaa'u jenne. For example, "My stomach hurts," garaan koo maal ta'e? Na dhukkuba. Akkasuma she is holding her stomach, isheen garaa ishee qabachaa jirti jechuu jirra. Okay, "Don't eat with an empty stomach" yoo sin jedhe doktorri tokko, maal sin jechuu jira? Garaa duwwatti hin nyaatini yookiin eat kan drink bakka buusi. "Don't drink," okay, "with an empty stomach" yoo sin jedhe, garaa duwwatti hin dhugin jechuu taha. Xumura irratti maal ilaalle? The knee ka jedhu ilaalle. Knee means it is the main joint that connects the upper leg to the lower leg. Miila keenya kan gama gubbaatii fi jalaa kan wal qabsiisu maal jennaani? Jilba, knee jennaani. "My knee hurts," miilli koo na dhukkuba, jilbi koo na dhukkuba jechuudha. "Bend your knees," miila kee, jilba kee cabsi jechuu jirra, yookiin cabsadhu yookiin immoo diriirfadhu jechuu barbaadda. So walumaa galatti barumsi keenya kan kutaa kutaadhaan ilaalaa jirru waa'een jechoota dhibbanii kana fakkaata. Kutaa itti aanuun hamma walitti deebinutti, isin immoo dirqamni keessan viidiyoo kana namoota viidiyoon kun biraan ga'een biraan ga'aadha. Share godhaa fi hiriyoota keessaniif. Akkasuma yoo isinitti tole like yoo tuqxan, daran akka jabaanne hojjennu nu gooti likeiin teessanii. Wanni nuti dalagaa jirru isiniif taate jechuu nu beeksisti jechuudha. Akkasuma viidiyoo kana. So kutaa itti aantuun barumsa biraatiin hamma walitti deebinutti, have a wonderful time. Bye bye for now. Welcome again, baga dhuftanii. Barumsa keenya kanarraa kanaan immoo jechoota 100 dura kan baratamuu qabu jennee kan ilaalaa turre kan itti fufnu ta'a. So har'a jecha meeqaffarra jirra? 71ffarra jirra jechuudha akkuma agartan kana. So jechi keenya kan 71ffaa neck jedha jechuudha. Neck. Neck is the part that connects the head to the body. Neck jechuun kutaa qaama keenyaa kan connects the head, mataa fi maal kan wal qabsiisudha? The body, qaama keenya kan wal qabsiisu neck jedhama jechuudha. So kana jechuun morma jechuudha jechuudha gabaabumatti. For example, he has a long neck, or maybe we can say she has a long neck. Isheen yookiin inni morma dheeraa qaba. Ishee yoo ta'e bakka kanatti she godhu qofa nurraa eegama jechuudha. She has a long neck. Waggaa san maal ta'a? Morma dheeraa qaba ka jedhu morma dheeraa qabdi. Eenyu akka ta'e ni beekna jechuudha, isheedha. The other example, she rubbed oil on her neck. Akkami jenna? She rubbed oil on her neck. She rubbed oil on her neck. Okay, akkasii jenna jechuudha. Kana jechuun zayitii morma ishee irratti dibatte jechuudha. So neckii wal qabsiisnee fakkeenya kana uumne. Fakkeenya biraa maal uumuu dandeenya? The pain moved from my neck to my back jedha. Maal jechuudha? The pain, laalaa jechuudha. Moved from my neck, morma koorraa laalaan ka'uudhaan garam deemte? To my back, gara dugda kootti na dabarte yookiin deemte jechuu jirra jechuudha. Hiikaan isaa akkuma agartan dhukkubbii morma koo irraa gara dugda kootti darbee jechuudha. Amma maal goona? Pronunciation sirriitiin dafnee normally akkaataa itti dubbifamu qabutti yookiin akkaataa itti ijaamuu qabutti waliin jenna jechuudha. Yeroo nan jedhutti na faana jechuu hin dagatinaadha. So he has long neck. Has long neck. Has long neck. Okay. She rubbed oil on her neck. She rubbed oil on her neck. Good. The pain moved from my neck to my back. The pain moved from my neck to my back. Jettanimi? That's good. Jecha 72ffatti yoo dhufnu tooth jedha jechuudha. Tooth yookiin immoo teeth jennaan. Teethis hin jennu, toothis hin jennu, zaasan z jennee mul'isnu jechuudha. Maalifi? So th yeroo ol dhuftu fiixa arraba keenyaatii fi ilkee duraa lameen barbaadde jechuudha. Qilleensa qal'aa qofa jidduun baasu nu gaafata. Tooth, teeth jedha ilaalame. Garaagarummaan isaan lameen jidduu jirtu ilkee danuu jechuu fi ilkee takka jechuudha. Fakkeenyota wajjin wal qabsiisnee yeroo ilaallutti adda baatii jechuudha. Teeth. Teeth is hard white structure in the mouth used for chewing food. Okay? Ilkee yookiin ilkaan jechuudha gabaabumatti. Asirratti maal jedha? My tooth hurts jedha. My tooth hurts maal jechuudha? Ilkaan koo maal na ta'e, na dhukkubaa jechuu jirra jechuudha. My tooth hurts yeroo jennu maal jechuu jirra? Ilkeen koo na dhukkubaa jechuudha. Asirratti yeroo tooth jennu ilkee meeqa haasa'u jirra? Tooth jechuun ilkee tokko jechuudha. Teeth yeroo jennu immoo ilkee meeqa? Hedduudha jechuudha. Okay? Gatti aanu brush your teeth every day jedha. Brush your teeth every day. Akkas jenna malee asirratti isa akkanaa kana kan tooth jenneen kana finnee yoo as galchine maal ta'a? Brush your teeth. Brush your tooth every day odoo jennee maal ta'a? Ilkee kee keessaa habbaa tokko tokkittii qofa guyyuu dhiqadhu jechuu jira jechuudha. So dogoggorooma jechuudha. So garaagarummaan teeth fi tooth jidduu jirtu kanaaf kana jidduu jirtu maali? Singularii fi plural ta'uu isaati jechuudha. Tooth yeroo jennu ilkee meeqa jenne? Okay, tokko jechuu jirra. Teeth yeroo jennu ilkee danuu jechuu jirra jechuudha. Kan adda baafattanii? Good. Brush your teeth every day. Good. Guyyaa guyyaan ilkaan kee burushiidhaan dhiqadhu yookiin immoo ilkee suwaakkadhus jedhama jechuudha. Loqoda garitti jechuudha. Okay. Fakkeenyi inni itti aanu he lost a tooth. He lost a tooth. Maal jechuu kunoo? Ilkee meeqa dhabe namichi? Ilkee Meeqa dhabe jechuu jirra. So tooth jechuun takka jennee ilkee takka dhabe jechuudha. So inni ilkee tokko dhabe. Irraa cabxe ta'a, irraa waa taate jechuudha. So let's read one more time. My tooth hurts. My tooth hurts. Brush your teeth every day. Brush your teeth every day. He lost a teeth. He lost a tooth. He lost a tooth. He lost a tooth. Kan itti aanu maal jenna? Tongue akkas jenna? No. Dogoggoraan namaa kana dubbisu waan argeef. So tongue jenna jechuudha. Tongue. Tongue jennee dubbisna jechuudha. Tongue. Tongue means the part of inside the mouth used for tasting and speaking. Okay? Kana jechuun isa afaan keenya keessa jiru ta'ee kan nu gargaaru maaliif taste godhuudhaaf, waa dandamuudhaaf, akkasuma speaking, dubbachuudhaaf inni nu gargaaru maal jedhama? Tongue jennaan, arraba jechuudha. For example, show me your tongue. Show me your tongue yoo siin jedhamaa jechuu jira nam tokko. Show jechuun agarsiisi. Me jechuun ana, so na agarsiisi. Your jechuun kee. Maal? Tongue, arraba kee. Show me your tongue. Arraba kee na agarsiisi. He burned his tongue. He burned his tongue. Yoo jennu inni maal ta'e? Arraba isaa maal godhe? Gube. Inni arraba isaa gube. Yookiin immoo arrabni isaa gubatee jechuudha. Waan oowwituu dhuge arrabni isaa akka gubatetti dubbatu jirra jechuudha. I bite jenna moo asirratti I bit jenna? Maal jenna? I bit jenna jechuudha. I bit my tongue. I bit my tongue. Asirratti jechi bit jedhamtu jalqaba akkana turte. Bite turte. Okay, present yeroo turtetti. Yeroo pastitti deebitu akkana taati. Bit jennee dubbisna. Kan immoo ii duubarraan qabu kana bite jennaan. Ciniinuu jechuudha. So I bite osoo hin taane I bit my tongue. I bit my tongue. Maal jechuudha? Arraba koon ciniinee jechuudha. Ciniinee jirta jechuudha. Darbee jira jechuudha gochuun. Okay. Show me your tongue. He burned his tongue. I bit my tongue. Good. 74. Knee jenna? No. Keen dubbisnu silentidha. Knee jennee dubbifnaa jechuudha. Knee. Knee is the joint between the upper and the lower part of the leg. Okay? Knee jechuun jointii yookiin wal qabsiistuu maaliiti? Lower partii fi qaama keenya kan miila keenya kan oliitii fi, okay? And between the upper and the lower, miila keenya kan gama gubbaatii fi kan jalaa kan wal qabsiistu maali? Jilba jedhamti jechuudha yookiin jilba jennaan. Okay. My knee hurts. Jilbi koo na dhukkubaa. My knee is swollen. Maal ta'e? Jilbi koo na hiitee. The doctor examined my knee. Doktorri jilba koo na laalee yookiin na marammaree ka jedhan sanii jechuudha maaliifaan. So akkamitti dafnee jenna? My knee hurts. My knee is swollen. My knee is swollen. The doctor examined my knee. The doctor examined my knee. Okay, doktorri jilba koo na ilaale. Chest. Chest is the front part of the body between the neck and the stomach. Kana jechuun the front part of the body yeroo jennu qaama keenya kan gara duraatiin jiru, between the neck and the stomach. Morma keenyaa fi garaa keenya jidduu iddoon jirtu maal jennaani? Qoma yookiin immoo laphee jedhaniin jechuudha. Okay. My chest hurts. Lapheen koo maal ta'e? Na dhukkube jechuu barbaadde jechuudha. Akkasuma he has big chest. Inni qoma yookiin laphee guddaa qaba. Okay. Kan itti aanu, she put her hand on her chest. Isheen harka ishee laphee isheerra keesse jechuudha. So let's read one more time. My chest hurts. My chest hurts. He has a big chest. He has a big chest. She put her hand on her chest. Good. 76 keenya. Face. Face is the front part of the head, including the eyes, nose, and mouth. Kana jechuun mataa keenya gama duraatiin kan jiru tahee jechuudha. Including the eyes kan ifirraa qabu maal? Eyes ija keenya lameen, nose funyaan, and mouth akkasuma afaan keenya kan ifirraa qabu inni gama duraatiin jiru, okay, mataa keenyarra jechuudha. Maal jennaani? Fuula jennaan, face jechuudha. Face jechuun fuula. Okay. Your face looks happy. Your face looks happy. Fuulli kee maal fakkaata? Gammadaa fakkaata yookiin waan gammachuu qabdu fakkaata jechuudha fuula keetirraa hoggas ilaalan. Okay. She washed her face. She washed her face hin jennu, sababni akka seera pronunciationitti jechi wash jedhamtu sagalee sh jettuu waan dhumuuf, okay, voiceless jedhama. Jechummaan fedhe yookiin verbiin tokko yeroo sagalee dhabiyyee ta'e jechuudha xumurri isaa yeroo paastitti deebisnu idiitti dabaluudhaan, okay, gara tiitti deebi'a jechuudha, sagaleetti jedhamuma jechuudha yeroo paastitti deebisnu. Kana amma washdi osoo hin taane washti jenna jechuudha, washti. Okay, so she washed her face. She washed her face. She washed her face. She washed her face. Good. Isheen fuula ishee dhiqatte. Kan itti aanu, he has a round face. Inni fuula maalii qaba? Geengoo qaba jechuudha. Fuulli isaa akka zeerooti jechuudha. Okay. Your face looks happy. Your face looks happy. She washed her face. She washed her face. He has a round face. 77, 77. Skin. Skin. Skin is the thin layer covering the body. Kana jechuun wanta qal'aa jechuudha. Okay? Kan gogaa keenya cover godhee jiru jechuudha. Kan gubbarratti argamu kun guutuunsaa maal jennaan? Gogaa jechuudha. Skin jedhama jechuudha. Isa haphii, okay, gama gubbarratti jiru maal jennaani? Baqqana yookiin gama gubbarra akka jiru kun, okay, skin jedhama jechuudha. So for example, my skin is dry. My skin is dry jenna jechuudha. Gogaan koo goggogaadha. Okay? My skin is dry. Akkasitti dafna jenna. She has soft skin. She has soft skin. Isheen gogaa maal qabdi? Laafaa qabdi jechuudha. Inni itti aanu fakkeenya protect jedha. Protect your skin from the sun. Kana jechuun protect eegi, your skin gogaa kee, from the sun adurraa jechuudha. Okay? So dafnee yeroo pronunciation bareedaadhaan dubbisnu akkam ta'a? Afaana dubbisuun dagatinaadha. My skin is dry. My skin is dry. Okay? She has soft skin. She has ka jettu dheeressuurra shas jedhaati. She has soft skin. Good. Protect your skin from the sun. Inni itti aanu finger nail jedha. Finger nail. It is the hard part at the end of a finger or two. The hard part isa jajjabaa ka ta'e jechuudha. At the end of fingers, xumura qubbeen keenya irratti kan argamu maal jedhama? Kottee jennaani jechuudha. Okay, cut your nails yoo siin jedhamtu, cut your nails, kottee kee ciradhu yookiin muradhu. Her nails are long. Her nails are long yoo siin jedhamu tokko, qubni ishii, kotteen ishii dheeraadha jechuu jira jechuudha. My nail is broken yoo jedhanoo, kotteen koo cabeera. Okay, waliin haa dubbisnu amma al tokko. Cut your nails. Cut your nails. Kotteelee kee ciradhu. Amma kottee essin itti dabaluun maqaa kana danuu godhe. So kottee takka qofa osoo hin taane kan cirattu hedduudha. So saniif essin itti dabalame. Cut your nails. Akkasi jenna. Her nails are long. Asirrattis qubbeen baay'ee dubbatu, kottee baay'ee dubbatu jirra jechuudha. Kotteelee baay'ee irraa dubbatu jirra. Her nails are long. Okay. Her nails are long. Kotteen ishee dhedheeroodha. My nail is broken. Asirratti tokko qofaatu sirraa murame, cabe jechuudha. Saniif S irraa defe. My nail is broken. Akkasitti dafnee jenna jechuudha. Inni itti aanu waist jedhama. Waist. It is part of the body between the ribs and the hips. Okay? Kana jechuun qaama keenya kan eessaa fi eessa jidduu jiru? Kana jechuun mudhii jechuudha gabaabumatti. Okay? My waist size is 28 inches. My waist size is 28 inches yoo jedham tokko, mudhiin koo inchii 28 dha jechuu jira. The tailor measured my waist. Namichi huccuu hodhu mudhii koo safareera jechuudha. Yeroo huccuu hodhattu akkasii mire. Okay. Inni xumuraa, the child's waist is small. The child's waist is small. The child's waist is small. Mudhiin daa'imichaa xiqqaadha jechuu jirra. Okay. My waist size is 28 inches. The tailor measured my waist. The child's waist is small. Inni saddeettamaffaan jechuudha. The forehead jedha. The forehead. Forehead jechuun maal jechuudha? It is the upper part of the face located above the eyes and below the hairline. Okay? Kana jechuun part of the face ta'ee, kutaa fuula keenyaa ta'ee, located above the eyes. Okay? Ija gama gubbaatitti kan argamu and below the hairlines. Akkasuma rifeensa keenya gama jalaati irratti, rifeensi keenya gama gubbaa jira. So rifeensa kana gama jalaatiin kan argamu maal jedhama? Adda jedhama jechuudha. Isa kana jechuudha. Okay, fakkeenya jalqabaa akkana jedha. She maal jennee isa kana dubbisna amma? Asirratti xumurri jecha kanaatis voicelessidha. Verbiin kun jechuudha. Wipe jechuun, okay, p jedhee xumurama waan ta'eef xumurri isaa sagalee hin qabu. So innis warra yeroo idiin akkanaa kun itti dabalame gara tiidhaa deebi'u waan ta'eef maal jennee dubbifna saniifu? Wipe. Jalqaba wipe ture, idiin yeroo itti dabalamu wiped. Okay. She wiped the sweat from his forehead. She wiped the sweat from his forehead. Okay. Isa kana dafnee yeroo dubbifnu akkamitti dubbifna? She wiped the sweat from his forehead. She wiped the sweat from his forehead. Okay. Kana jechuun isheen dafqa adda isarraa haxoofte yookiin haxooyte jechuudha. The doctor, okay. The doctor touched. Asirratti illee jechi kun, verbiin kun jechuudha, voicelessidha. Sagalee hin qabu. Touch jedhee waan xumuramuuf yeroo idiin itti dabalamu isa gara tiidhaa deebi'uudha jechuudha. So the doctor touched hin jennu jechuudha. Touched jenna jechuudha. Touched. Okay. The doctor touched the boy's forehead. Dafnee akkami jenna? The doctor touched the boy's forehead. Okay. Ed illee yeroo itti dabalamu ed fakkaateen dhufe jechuudha. Akkuma waan touch jennee fakkaataa jechuudha. Okay. So itti aanu he kissed, asirrattis voiceless dha kunis. Jechi kiss jedhu, inni dhungachuu jedhu kun, xumurri isaa s jedhee xumurama waan ta'eef voiceless dha kunis. Ed yeroo itti daballu jecha kanaa kanattis maal ta'a? Kissed ta'a jechuudha. He kissed her on the forehead. He kissed her on the forehead. Akkas jennaa jechuudha. Inni maal godhe? Adda isheerra dhungatee jechuudha. Welcome, baga dhuftanii. Kutaa irraa kanaanis jechoota namni afaan Ingiliffaan beekne jalqaba irratti barachuu qabu jenne kutaa kutaadhaan ilaalaa turre. So kutaa irraa kanaanis bakka kutaa darbeetti dhaabne irraa kaasuudhaan kan itti fufnu ta'a. So jechi keenya kan har'aan tana ilaaluuf deemnu akka nama Ingiliffaan beekne tokkotti jechuudha. So jecha sun jettu tana jechuudha. Sun maal jechuu isinitti fakkaata? Sun means the star that gives us light and heat. Sun jechuun urjiidha jedha. Gives us, tan nuu kennitu. Maal nuu kenniti? Light, ifaa, fi and akkasuma maal nuu kenniti? Heat, ho'ata nuu kennitu. Gosa urjii keessaa maal jedhamti? Sun jedhamti. So kana jechuun aduu jechuudha walumaa galatti. Okay? Aduu jechuudha. So jecha aduu jedhu kana fakkeenya lama sadii irraa ijaarranne, okay, gara jecha itti aanu dabarra jechuudha. Fakkeenya jalqabaa akkana jedha. The sun is bright. The sun is bright. Maal jechuudha? Aduun ni ifti. Bright yeroo jedhan ifa akka suuraa kanarraa agartan kana jechuudha. Ifa haalaan ifu kana jechuudha. Bright jedhaniin. So the sun is bright. Okay. Kan itti aanu, the sun rises in the morning. Aduun ganama ni baati jedha. The sun, aduun, rises, ni baati, in the morning, ganama jechuudha. Kun immoo the sun is hot today. Okay? Aduun har'a maali? Ni oowwiti yookiin har'a aduun ni ho'aa jechuu jirra jechuudha. Okay? Al tokko irra deebinee pronunciation isaanii eeggachaa dubbifnu. The sun is bright. Okay? The sun rises in the morning. The sun is hot today. The sun is hot today. Good. Na faana jettanii bareeda. Gara jecha itti aanutti yeroo dabarru moon jedha jechuudha. Moon maal jennee dubbifna? Moon osoo hin taane moon jennee dubbifna jechuudha. Okay. Moon jechuun immoo isa kana jechuudha. Inni kun aaduu jechuudha. Namni tokko yeroo dhukkubsatu yookiin immoo yeroo miidhaan irra ga'u sagaleen inni dhageessu aaduu jennaan miti. Maaf akkatti aaddaa? Hin aadini. Don't mourn. Why are you mourning? Okay? Maaliif aadda? So inni sun isa kana, kun immoo moon jedhama jechuudha. Maal jennee dubbifna inni? Moon. Moon is a round object seen in the night sky. Okay? Moon jechuun a round, wanta geengoo, okay? Objectii geengoo ta'e tokko jechuudha. Seen, kan mul'atu, in the night sky. In the night, halkan jechuudha. Sky, samii halkanii keessaa inni mul'atu geengoon sun moon jedhameedha. Kana jechuun ji'a jennaan jechuu afaan Oromootiin. Ji'a. So fakkeenya keenya kan jalqaba maal jedhaa? The moon is full. The moon is full. Dafnee jechuudhaaf. The moon is full. Okay. Jiini guutamtee. Okay. Yookiin jiini guutameera. I see the moon at night. I see the moon at night. Halkan ji'a nan arga. Inni itti aanu, the moon is beautiful. The moon is beautiful. Jiini maali? Hin bareedaa. Jiini bareedduudha. Okay. So waliin haa dubbisnu al tokko irra deebine. The moon is full. The moon is full. The moon at night. I see the moon at night. I see the moon at night. The moon is beautiful. The moon is beautiful. Afaan jettanii? Good. Gara gatti aanu haa dabarru. Akkam jettanii dubbistan isa kana? Star. Star jedhami. Star is a small shining point in the night sky. Akkuma kan isa reefu, small shining isa xiqqaa ta'ee fi shining ifaa kan ta'e, point tuqaalee jechuudha yookiin tuqaa, in the night sky samii halkanii keessatti jechuudha kan jiru. Maali inni suni? Urjii jechuudha. So star means urjii isa jennuun sani jechuudha. Fakkeenyaaf, the stars are bright. The stars are bright. The stars are bright. Urjiileen ifoodha yookiin ni iftii jechuudha. I see many stars. Urjiilee baay'een arge jedha. Urjiilee hedduu nan arga. Asirratti S'n waan itti dabalamteef baay'ee goote jechuudha. The star shines at night. The star shines at night. Urjiin asirratti amma takka shines ni ifti, at night halkan jechuudha. Urjiin halkan ifti. So al takka pronunciation eeggannee haa dubbifnu isa kanasi. The stars are bright. I see many stars. I see many stars. The star shines at night. The star shines at night. Jecha 84ffaa jechuudha. Dhibban duraa cufuudhaaf jechuudha. 84 irra jira. Maal jedha? Sky. Kamitti dubbifna? Sky. Letteriin as keessa jirtu. Okay. S, K fi Y dha. Sky. Garuu akka seera sounditti Y'n maal taati? Vowelii keessa qoodamti jechuudha. Akka dubbachiistuuti jechuudha. Sababa kanaaf jecha kana dubbiste jechuudha. Okay, sky. Sky means the space above the earth. Sky yeroo jennu space yookiin immoo banaa mul'attu kana jechuudha. Guddoo tana jechuudha. Above tan gubbaa jirtu, the earth. Dachii tana gubbaa ta jirtu tana jechuudha. So kan ol laallu agarru kun samii jedhama jechuudha. Okay. Waa'ee samiitiin yookiin immoo sky wal qabatee fakkeenya hedduu jechuu dandeenya. Kana keessaa kan jalqaba. The sky is blue. Okay. Colora samiidhaa ibsuu yeroo barbaannu jechuudha. Akka colora kanaati jechuudha. Asirratti kan agartan kana. The sky is blue. The sky is blue. Okay. Samiin maali? Colora blue qabdi jechuudha yookiin immoo cuquliisa jennaan. Okay. The birds fly in the sky. Birds fly in the sky jedhame. Birds fly in the sky. Shimbirrooleen samii keessa bararu jechuudha yookiin immoo balali'u. Birds fly in the sky. Inni kun immoo look at the sky. Look at the sky ka jennu. Look at the sky. Laali samii. Okay. Akkas jechuudha. The sky is blue. Birds fly in the sky. Birds fly in the sky. Look at the sky. Wonderful. Let's move. Rain jennaan isa kana. Rain. Rain jettanii. Rain means water, water that falls from clouds. Rain jechuun bishaan jechuudha. That falls kan kufu yookiin kan dhangala'u from what? From clouds. Duumessa keessa kan gadi jigu jechuudha yookiin gadi faca'u. Kan gad kufu jechuudha. Inni sun maali? Rooba jennaan jechuudha. Okay? The rain is heavy jedhama fakkeenya jalqabaa. The rain is heavy. Heavy. Maal jechuudha? Roobni cimaadha. Heavy gisa jennu isa cimaa jechuudha. Okay? Inni itti aanu I like the rain. I like the rain. Rooba nin jaaladha. It rains in the evening. It rains in the evening. It rains in the evening. Maal jenne? Galgala roobni ni roobaa jechuu jirra. Waa'ee pronunciationaatii wal qabatee asirratti the evening jenna moo the evening jenna? The evening yoo jettan argattaniirtan. Maaliif the evening jenna? Maaliif akka kaanii akka fakkeenya isa kana. The rain jenna. The jennee dubbisna. The rain. Isa kana immoo the evening hin jennu. Maaliif akkas hin jenne? Because this word starts with vowel sound. Sababa jechi kun sagalee voweliitiin yookiin immoo letterilleen voweliidha. Sababa kanaaf jechi THE'n tun the ka jettutu yoo dhufte yoo jecha voweliidhaan eegalu duraan dhufte maal taati? The taati jechuudha. Okay? Yoo akka isa kanaa fakkeenyaaf jecha konsonantiin yookiin immoo dubbifamaadhaan eegalu yoo akka jecha isa kanaa jechuudha. Konsonantii yookiin immoo voweliidhaan konsonantii yookiin immoo dubbifamaadhaan kan eegalu ta'e maal ta'a? The jennaan. The fi the dha jechuudha. The, the. Okay? So asirratti the evening jenna, asirratti immoo the rain jenna jechuudha. The rain. Good. So let's read one more time. The rain is heavy. The rain is heavy. I like the rain. I like the rain. It rains in the evening. Wind jedha. Wind. Wind means moving air. Okay? Bubbee isa jennuun sana jechuudha. Qilleensi deemu. Okay? Maal jedhama? Wind jedhama jechuudha. Bubbee yookiin qilleensa jennaan. The wind is strong. The wind is strong. Bubbeen cimaadha. The wind blows. Qilleensi ni bubbisa. The wind is cold. Bubbeen yookiin qilleensi qabbanaadha. Let me read one more time. The wind is strong. The wind is strong jechuudha. S'n lamaa ol jala dhufe so tokko ni dhokatti jechuudha. The wind is strong. The wind is strong. The wind blows. The wind is cold. The wind is cold. Fire jedha inni kun immoo. Fire. Fire means heat and light from burning. Fire yeroo jennu heat, oowwa jechuudha, yookiin immoo oowwaa fi ifa kan qabu jechuudha. From burning, gubarraa jechuudha. So walumaa galatti fire yeroo jennu ibidda jechuudha. Okay, the fire is hot. The fire is hot yookiin immoo hot. The fire is hot maal jechuudha? Ibiddi ho'aadha. Don't play with fire. Akka afaan keenyatti yeroo hedduu ni jedhamaa miti, akka makmaaksatti ibiddaan hin taphatin ka jedhan san jechuudha. Don't play with fire. Maal hin godhini? Ibiddaan hin taphatin. I cook food on the fire. I cook food on the fire. Dafnee jechuudhaaf. I cook food on the fire. Jedhame akkasitti. I cook food on the fire. Jettani? Wonderful. One more time. The fire is hot. Don't play with fire. I cook food on the fire. Now we are on 88. So 88 irra jirra. Maal jedha? Tree jedha. Tree. Tree means a tall plant with leaves and branches. Muka jechuudha. Kana jechuun tall plant, muka dheeraa, with leaves, baalaa, fi branches, dameelee kan qabu maal jedhama? Walumaa galatti tree jedhama, muka jennaan jechuudha. Okay? Fakkeenya jalqabaa: The tree is green. The tree is green jedhame. The tree is green. Mukni maali? Magariisa. Birds live in the tree. Birds live in the tree. Birds live in the tree. Simbirroon mukarra jiraatu. We sit under the tree. We sit under the tree. Maal goona? Muka jala teenyaa. Okay. Waliin haa dubbisnu al tokko. The tree is green. The tree is green. Birds live in the tree. We sit under the tree. Gara kattee aanu irra dabarru maal jedha? Grass jenna jechuudha. Grass. Grass means green plants that cover the ground. Kana jechuun green plants gosa mukaa ta'ee, green plants jechuun biqiltuu magariisa, that covers, kan haguugee jiru jechuudha. The ground, lafa jechuudha. Lafa kan haguuge maal jedhama? Grass jedhama. Marga yookiin immoo citaas ni jedhama jechuudha. Gara naannoo Harargee kanatti marga qofa osoo hin taane citaas ni jedhaniin, citaa. Okay? Isa suura irratti agarru kana jechuudha. The grass is green jedhame. The grass is green. The grass is green. Margi magariisa. Margi magariisa jechuudha. Cows eat grass. Cows eat grass. Maal jechuudha? Horiin yookiin immoo loon marga nyaatu yookiin marga dheedu jechuudha. Sit on the grass. Sit on the grass. Citaa gubbaa yookiin immoo marga gubbaa maal godhi? Taa'i jechuu jira nama tokko. The grass is green. Cows eat grass. Cows eat grass. Sit on the grass. 90ffaan maal jedha? Maal jennee dubbisna? Animal. Animal. Maal jechuudha? It is a living creature that moves. Living creature, uumama jiraatu jechuudha lubbuudhaan. It is one of the living, kan jiraatu, lubbuudhaan kan jiru uumama jechuudha. That moves, kan socho'u jechuudha bakka irraa bakkatti. So beeylada jennaan afaan keenyaan animalii kana jechuudha. Okay? For example, asirratti the animal immoo The animal jenna akka ibsa amma duraatitti jechuudha. The animal jenna jechuudha. The animal is big. The animal is big. The animal is big. Maal jechuudha? Bineensichi guddaadha yookiin bineensi sun guddaadha jechuudha. Naafi namni walitti haasa'u jirru ni beekna jechuudha bineensa kam akka ta'e. I like animal. Maali? I like animals. Ani beeyladoota nan jaalladha yookiin nan fedha. The animal runs fast. The animal run fast. The animal runs fast. Maal jechuudha? Beeyladoonni saffisaan fiiguu jechuudha. The animal is big. I like animals. The animals run fast. The animal runs fast. This is the end of the lesson. Al tokkomee keessa fifiigne summarize haa goonu waan laalle kana. So sun irraa eegallee, sun jechuun aduu jechuu jenne. The sun is bright, aduun ni ifti. The sun rises in the morning, aduun ganama baati. The sun is hot today, aduun har'a ni oowwiti jechaa ilaalaa turre. San booda waanuma san fakkaatu moon laallee. Moon is a round object seen in the night sky jenne, akkuma aduudha jechuudha, wanta geengoo samii keessa taa'u kan ifu jechuudha, samii halkanii keessaa kan mul'atu jennee ilaalle. The moon is full. The moon is full yoo jennu jiini guutamee jira jechuudha. Akkasuma I see the moon at night yoo jennu, ani nan arga maal? Halkan ji'a nan arga jechuudha. So san booda maal ilaalle? Star ka jedhu ilaalle. Star means a small shining point in the night sky jennee, akkasuma wanta xiqqishoo samii keessaa mul'attu kan iftu jennee. Fakkeenyaaf maal jennee? The stars are bright, urjiileen maali? Ni ifanii yookiin immoo baay'ee ifu jechuudha. Urjiileen ni ifu jechuudha. I see many stars, urjiilee hedduu nan arga jechuudha. So akkasumatti maal ilaalle san booda? Sky jennee. Sky means space above the earth, banaa samii tana, banaa dachii tana gubbaa jirtu tan nutti mul'attu. Okay, isiin mul'attu kun maal jedhama? Sky jedhama jechuudha. Sky is blue, kalarra ibsuudhaaf skyin yookiin immoo samiin cuquliisa jenne. Akkasuma jechoota biraa kan akka "Look at the sky", samii ilaali jechuu barbaadde, okay, akkasitti akka jennu ilaallee turre. San booda rain ilaalle. Rain means water that falls from clouds jenne. Rooba jechuun bishaan samii keessaa kufu, bishaan duumessa keessaa gadi kufu jechuudha. Sana jechuun rooba jechuudha jennee ilaalle. The rain is heavy yoo jedhe nam tokko, roobni akka malee guddaadha yookiin immoo jiirkaa roobe jedhama. Naannoo Harargee kanatti har'a rooba jiirkaa roobe jedhama. So I like the rain, rooba nan fedha yookiin nan jaaladha. It rains in the evening. Okay, kana jechuun galgala roobni ni rooba jechuu barbaade akkasin jedha. San booda wind ka jedhu ilaallee. Wind jechuun qilleensa jennee. Okay, moving air. Okay, qilleensa socho'u maal jedhama? Wind jedhama. The wind is strong. Maal jechuudha? Qilleensi jabaadha. Okay, yookiin immoo bubbeen suni cimaadha jechuu jirra. Okay, the wind blows. Qilleensi ni bubbisa yookiin bubbeen ni bubbisa jechaati akkasii ilaalle. San booda irra fire ka jedhu ilaalle. Fire means heat and light from burning. Ibidda jechuudha fire jennee ilaalle. The fire is hot. Ibiddi maali? Ni ho'aa jennee ilaalle. Akkasuma I cook food on the fire yoo jennee, ani ibidda irrattiin nyaata bilcheessaa jechuu jirra. San booda irra maal ilaalle? Tree ka jedhu ilaalle, muka jechuudha. It is a tall plant with leaves and branches jennee, muka dheeraa akkasuma baalaa fi dameelee qabu tree jedhama jennee ilaallee. Fakkeenya lama sadii tuttuqne. San keessaa the tree is green yoo jenne, mukni magariisa jechuu jirra. Akkasuma birds live in the tree yoo jennu, shimbirooleen muka gubbaa jiraatu jechuu jirra. San booda grass waan jedhu ilaallee. Grass means green plant that cover the ground jenne. Kana jechuun biqiltuu magariisa lafa cover godhee yookiin immoo haguugee jiru marga jennaani. So the grass is green yoo jennu, Maal jechuu jirra? Margi magariisa. Akkasuma cows eat grass yoo jennu loon marga nyaatu yookiin dheedu jechuu jirra. Fakkeenya baay'ee jechuu dandeenya egaa, sadi sadi haa ilaallu maleedha. Boodarra animals ka jedhu ilaalle. Animal. Animal means a living creature that moves. Uumama gartee lubbuu qabu kan deemu maal jennaani? Animals jennaani, beeylada jechuudha. Fakkeenyaaf, "The animal is big" maal jechuudha? "The animal is big" yoo jennu bineensi yookiin beeyladichi maali? Guddaadha. Okay. I like animals. Ani beeylada nan jaaladha jechuu jirta. "The animal runs fast" yoo jenne maal jechuu jirra? Beeyladoonni saffisaan fiiguu jechuu jirra. So barumsi keenya kan jechoota namni Ingiliffa hin beekne jalqaba irratti baratuu qabu jennee qoqqoodaa ilaallu inni har'aa isa kana fakkaata. Isin immoo viidiyoo kana like godhaa, share godhaa, commentii yoo qabatte yaada jechuudha. Commentii jala nu kaa'adha. Yoo haarawaa taatan immoo subscribe godhaa. Kanarraa ka hafe walitti dhaammannee adda deemu qofaan nu hafe. Viidiyoo biraatiin, barumsa biraatiin hamma walitti deebinutti yeroo bareedduu isiniif haa taatu. Nagaan tura. Bye bye for now. Welcome back again. Baga dhuftanii. Kutaa irraa kanaanis jechoota keenya kan namni Ingiliffa hin beekne jalqaba irratti barachuu qabu jennee ilaalaa turre. Kan eegallu ta'a. Jecha irra irraa eegalluun morning jedha jechuudha. Morning. Kam jennee dubbifne inni? Morning. Okay, jecha haarawaa miti garuu namoota kaanii fi warra haarawaaf haarawuma jechuudha. Morning means early part of the day. It is early part of the day. That means qaama guyyaa keessaa isa jalqabaasan jechuudha. Morning jedhama. Inni sun maali? Ganama jennaan jechuudha. Fakkeenya maal jechuu dandeenya? I wake up in the morning. Okay? I wake up in the morning jedhame. Si'a jalqabaa suuta jedhaatii akkaanan jedhetti, san booda daddafaa jedhaa. I wake up in the morning. I wake up in the morning. Akkas jettu jechuudha. Hiikni isaa ganama hirriibaan ka'aa jechuudha. Fakkeenya biraa, the morning is cool. The morning is cool. Maal jechuudha? Ganamni qabbanaadha. Good morning. Good morning. Okay. Good morning. Maal jechuudha? Akkam bulte? Namni tokko ganama si gaafata jechuudha. So amma dafaa dafaatii na faana dubbisaa. I wake up in the morning. The morning is cool. Good morning. Good morning. Wonderful. Yoo akkasin na faana jettan bareedarra jirtu jechuudha. Kan itti aanutti adeenu maal jedha? Afternoon. Amma waa'ee ganamaa barree jirra. Amma immoo isa itti aanu jechuudha. Another part of the day ilaaluu deemna jechuudha. So afternoon means the time after 12 p.m. Sa'aatii 12 p.m. booda until evening. Okay? Hamma galgalatti yeroo hin jirtu afternoon jedhamti jechuudha. Okay? Maal jennaan afaan Oromootiin? Waaree booda yookiin immoo sa'aatii booda kan jennu san jechuudha. For example, I eat lunch in the afternoon. In the afternoon miti asirratti. Maal jenna? In the afternoon. Okay? Namni ibsa isaa amma dura hin dhaggeeffatin, yoo jechi tokko voweliidhaan yookiin immoo dubbachiistuudhaan eegale, inni kun gama duraatii yoo dhufe jechuudha. Articleiin kuni, okay? The ta'a jechuudha. Yookaan immoo the ta'a jechuudha yoo dubbifamaadhaan, okay? Dubbifamaa dursee dhufe jechuudha. So asirratti dubbifama osoo hin taane dubbachiistuu jira. Okay? Isa a jettu kana jechuudha. Sagalee a jettu jechuudha. Yoo letteritti deebine immoo e jennaan jechuudha. So maal jennee dubbifnaam? I eat lunch in the afternoon. I eat lunch in the afternoon. Akkas dafne jennaa jechuudha. Maal jechuudha? Laaqana waaree boodan nyaadhaa jechuudha. Okay? Jechi biraa the afternoon is hot. The afternoon is hot. Maal jechuudha? Waareen booda ni oowwiti yookiin immoo ni ho'a. Okay? Inni kun maal jechuudha? See you this afternoon. Maal jechuudha? Har'a waaree booda walitti deebina jechuu barbaadu nama tokko. See you this afternoon, okay? Yeroo adda baatu akkas jettaan. Waaree kana booda walitti deebina si argaa jechuu jirta jechuudha. Summarize haa goonu, dafnee irra deebinee haa dubbisnu. Let's read it properly now. I eat lunch in the afternoon. The afternoon is hot. See you this afternoon. See you this afternoon. I hope you say it after me. Na booda jettan jedheetiin abdadha jechuudha. Okay? Yeroo nan jedhu na faana jedhaa. Viidiyoo dhaabaa. Na faana akkasii jechaa deemaa. Ni jijjiiramtu shakkii takka malee. Let's move on. Itti aanutti adeemnu. Never give up. 93ffarra dhufnee jirra. Jechan jechoota dhibban jalqabaa fixuuf deemna jechuudha. Kan namni afaan hin beekne barachuu qabu jennee takka takkaan ilaalaa turre 93ffarra dhufne sa'u jabaachuu qabdu jechuudha. Maal jennaan kana? Evening. Evening. This means the time after sunset. Kana jechuun yeroo erga aduun seente booddee jirtu evening jennaan. Okay? Evening. Kana jechuun galgala jechuudha yookiin halkan jechuu dandeenya hiika isaa jechuudha afaan Oromootiin. So nam tokko yeroo galgalaa'e yeroo nagaa si gaafatu akkam siin jedha? Good evening. Good evening. Okay, ammaasi waa itti dabaluu barbaanne good evening, my friend. Okay? Good evening, bro. Hiriyaa koo. Okay, nagaa ooltee jechuudha. Akkam ooltee? Okay. I study in the evening. Okay. I study in the evening. In the evening akkan jenne dogoggoraan. Okay. Kana jechuun galgalan qo'adha yookiin immoo halkaniin qo'adha jechuu barbaaddu. Yookiin immoo halkaniin baradhallee jechuudhaaf si gargaara jechuudha. I study in the evening. Okay. Kun immoo maal jedhaa? The evening is beautiful. The evening is beautiful. The evening is beautiful. The evening is beautiful. Maal jechuu jira? Halkan yookiin immoo galgalli kun bareedaadha. Okay. Amma na faana dubbisaadha. Bareechinee tolchinee dubbifna jechuudha. Pronunciation isaa eeggannee ammaan tana. Maal haa jennuun? Good evening, my brother. Good evening, my friend. Good evening, my friend. I study in the evening. The evening is beautiful. The evening is beautiful. 94. Night jedha. Night. Akkasii dubbifnaa jechuudha. Night means the dark time between evening and morning. Night yeroo jennu achi siqee jira jechuudha. The dark time yeroo dukkanaa jechuudha. Dukkanaa'ee jira sirriitti. Okay? Between evening and morning. Isa yeroo halkanaa irraa kaasee jechuudha. Yeroo galgalaa irraa kaasee hamma bari'utti jiruun night jedhaniin jechuudha. Okay? Paartii halkanii guddaa qabatee kan jiru jechuudha. Okay? Eveningiin isa yeroo dura galgala ta'u sana yeroo galgalaa yookiin immoo dura dukkanti seentu sana yoo ta'u, naayitiin immoo guutuma isaati jechuudha. Yeroo san irraa ka'ee hamma bari'utti yeroo hin jirtu maqaa naayit jedhamu yaamamti jechuudha. Okay? Halkan jennaan. For example, I sleep at night. I sleep at night. Maal jechuudha? Halkan nan rafa. The night is quiet. The night is quiet. Halkan callisaadha, tasgabbaadha jechuu jirra jechuudha. Good night. Good night. Nama tokko yeroo adda baatu halkan jechuudha. Good night jettaan himre. Halkan gaarii. Amma yeroo waliin dubbisnu irra geenye jirra. Okay? I sleep at night. I sleep at night. The night is quiet. Good night. Wonderful. Cloud jedha kun immoo. Cloud jennee dubbisna. Maal jechuudha? Cloud jechuun white or grey mass in the sky. Kana jechuun waan adii yookiin immoo color grey kan qabu, color akkanaa kana kan qabu jechuudha. Okay? Samii keessa kan jiru kun maal jedhama? Duumessa jennaan yookiin immoo cloud Ingiliffaan. Cloud jedhamee al tokko. Good. So, the clouds are white. Duumessi adiidha. It may rain. The sky has cloud. It may rain. The sky has clouds. Dafnee yeroo jennu akkamii jenna? It may rain. The sky has clouds. It may rain. The sky has clouds. Maal jechuudha? Tarii roobuu mala yookiin immoo roobuu danda'a. Samiin duumessa qabdi. Inni xumuraa, the cloud hides the sun. The cloud hides the sun. Maal jechuudha? Duumessi aduu haguuga yookiin immoo dhoksa. The clouds are white. It may rain, the sky has clouds. It may rain, the sky has clouds. The cloud hides the sun. The cloud hides the sun. River maal jenna? River. River jettanii dubbistan jechuudha. River means a large stream of water. Kana jechuun bishaan guddaa jechuudha. Kan madda wayirraa deemu jechuudha. Okay? Isa suurarra argatan kana jechuudha. Laga jennaan. Fakkeenyaaf, the river is deep. The river is deep yeroo jennu galaanichi, lagichi gadi fagoodha jechuu jira jechuudha. Okay? We swim in the river. We swim in the river yoo jennu maal jechuudha? Nuti laga daaknaa jechuudha. Swim jechuun daakuudhaa miti. So we swim in the river yoo jennu nuti lagicha in daakna. The river flows fast. The river flows fast. Flows jechuun yaa'u jechuudha. So the river, lagichi maali? Flows fast. Saffisaan maal ta'a? Yaa'a jechuu jirra jechuudha. Haa dubbisnu waliin. The river is deep. The river is deep. We swim in the river. We swim in the river. The river flows fast. The river flows fast. Wonderful. Now we're on 97th. Okay? 97ffarra jirra jechuudha. Lake jedha. Lake. Qaamuma bishaanii ta'e. It is a large area of water surrounded by land. Kana jechuun large area of water, qaama lafaa, large area kan guddaa ta'e jechuudha, naannoo guddaa qabatee kan taa'u, okay, bishaan jechuudha, surrounded kan marfame, by land lafaan marfame, kun yaa'u jechuudha, lafaan marfame taa'a jechuudha. Bishaan guddaan lafaan marfamee taa'u haroo jedhama mitire? So we can say haroo in Afaan Oromoo. Okay, fakkeenyaaf, for example, we can say the lake is big. The lake is big. Maal jechuudha? Haroon guddaadha jechuu dandeessa. Waa'ee harootiin wal qabatee jechuudha, waan baay'ee jechuu dandeenya. Kana keessaa akka fakkeenyatti yoo sadii fudhanne, isin immoo waan baay'ee jechuu dandeessan. Kuni Karaa isinii saaquudhaafi. Fakkeenyi sadan asirratti isinii kennamu karuma isinii saaquu qofaafi jechuudha. Okay? Inni kun maal jedha? Fakkeenya lammaffaa? Fish live in the lake. Maal jedha? Qurxummiin haroo keessa jiraatu. We go to the lake on Sunday. We go to the lake on Sunday. Maal jechuudha? Dilbata haroo dhaqna. Al tokkorra deemnee dubbisuudhaaf. The lake is big. Fish live in the lake. Fish live in the lake. We go to the lake on Sunday. We go to the lake on Sunday. All right. Mountain. Kana maal jennee dubbifna? Mountain. Mountain. Mountain is a very high hill. Kuni lafa ol ka'aa jechuudha. Haalaan baay'ee ol ka'aa ta'e maal jennaani? Gaara jennaan jechuudha. Mountain. Mountain warra jiru jira. So Britishitti maal ta'a amma inni kuni? Mountain. Okay? Gaara jechuudha. So nuti amma mountain jenneetuma haa dubbifnu. So amma kan baratuu deemnu waa'ee flap T waan jedhamu jechuudha. Asirra geenye jirra jechuudha. Akkuma amma dura ibsaa baanetti, wantoonni nuti ilaallu, qabxiileen nuti ilaallu, waa'ee soundii Tdhaan wal qabate, waa'ee soundii T jedhamtu wal qabate, qabxiin inni tokko guddaan jechuudha waa'ee flap T jechuudha. Flap T yeroo jennu isa Ameerikaanotaa wajjin wal qabatu sani jechuudha. Okay. Isaan akkam godhan jenne, let's see this one. Let's see this explanation. Ibsa waa'ee flap T kana jechuudha. Waliin haa dubbisnu. In American English, okay, between vowels jechuudha. Yeroo tiin, okay, vowelii lama jidduu dhuftu, okay, keessaafuu unstressed yeroo taatu gadi hin qabamtu jechuudha. Okay, tiin sagaleen qubeen tiin jechuudha. Yeroo sagaleen t jedhamtu kuni vowelii lama jidduu yookiin dubbachiistuu lama jidduu yeroo dhuftutti, okay, especially unstressed, keessaafuu maali, yeroo gadi hin qabamnetti jechuudha. Itti gadi hin jabeessinu jechuudha yeroo jennutti. So yeroo sana flap T wanni jedhamu kuni uumamti jechuudha. Fakkeenyaaf, jecha yeroo baay'ee akka fakkeenyatti fudhatamu keessaa inni tokko waa'ee bishaaniiti. Water jennaa miti? Isa kana akkuma laaltan dubbachiistuu lama jidduutti argamti. Letteriin yookiin immoo sagaleen T jedhamtu tun jechuudha. E fi E jidduutti argamti jechuudha. Okay? So yeroo kana Ameerikaanonni T kana gara Dtti jijjiiru jechuudha. Okay? It sounds like D. Fakkeenyaaf, akka agartanitti maal jedhanii dubbisanii? Water. Water bakka jennu water. Okay? Better. Amma kun immoo barreeffamas akkuma agartan letteriin T lameen kuni maal jidduu jirti? Dubbachiistuu yookiin immoo vowelii lama jidduu jirti. E fi E jidduu jirti. So yeruma kana agartan hunda maal gootu? Gara Dtti jijjiirtu jechuudha T kana. Okay? Ammas Ameerikaanonni yeroo haasawan akkas godhu taanaan, okay, Tiin suni dubbachiistuu lama jidduu akka jirtu isiniif gala jechuudha kana booda. Okay? Better jennee akka dubbisnu isaan akkamiin dubbisanii? Better. Better. Okay? Akkasi dubbisu. Jechoota murtaa'aatu jira jechuudha. Keessa deddeemnee ilaallee finna jechuudha. Isin wanni isin irraa eegamu, akkuma yeroo baay'ee jedhu, noteii qabachaa deemu jechuudha jalaa. So hin xumurtu jechuudha. Keessaa guurtanii jechoota commonii fi isaan guyyaa guyyaan fayyadaman xumurree taanaan hojii guddaa daleene jechuudha. So maal jedhaa asirratti? The tongue taps. The tongue taps quickly against the alveolar ridge dha. Arrabni keenya saffisaan eessa tuqa yeroo isa jennu, isa alveolar ridge jennee yeroo baay'ee ilaallu, isa suura irratti agartan kana saffisaan tuqa jechuudha. Water, better, saffisaan tuqee irraa deema jechuudha. Jedha laalame. Agartaniimi? Alright. So now let's see English words that has flap T. Jechoota Ingiliffaadha kanneen ani walitti qabeetu jira. Isaan kana tokko tokkoon haa shaakallu. Inni jalqabaa isuma water jennee dubbisnu kana jechuudha. Biriitishiin akka itti dubbistu qabdi jechuu isa kana. San booda itti deebina. So akkaataan isaan itti dubbisan, dubbachiistuu lama jidduu sagaleen t jedhattu, sagaleen t jettu yookiin immoo letteriin t jedhamtu yoo dhufte, maal jennenne? Water gara ditti deebisuu jechuudha. Water. Water means liquid we drink. Dhangala'aa nuti dhugnu jechuudha. Kana jechuun bishaan jechuudha akkuma beektanii. Gara jecha itti aanu osoo hin dabarre dura fakkeenya gaggabaabaa tokkoon isinii kenna. Fakkeenyaaf, "Can you give me a bottle of water?" "Can you give me a bottle of water?" Dafnee akkamii jenna? "Can you give me a bottle of water?" Bottle, jechi bottle jettus bottle turteemi. Bottle of water. Okay, yookiin immoo "I drink water." "I drink water" ka jennu san maal goona kana booda? "I drink water." "I drink water" maal jechuudha? Ani bishaan nin dhugaa. Okay. Fakkeenya biraa maal faa jechuu dandeessame? "The water is cold." The water, okay? The water bakka jettan, "The water is cold." Bishaan qabbanaadha yookiin qorraadha. Yookiin immoo maal jechuu dandeessan? Bishaan sanas naa kenni jechuudhaaf. "Please, please give me water. Please give me water" jedhame. Water. "Please give me water." Maaloo bishaan naa kenni. Okay? Akkasitti shaakaltu jechuudha. Jechuma bishaan jedhu kana hima gabaabaa jecha biraa itti fiduudhaan irraa ijaartanii, okay, shaakaltu jechuudha. So kana booda yeroo isaan water jechaa deeman, warri faranjii jechuudha, isin hin dhibu jechuudha. Bishaan jechutti akka jiran ni beektu jechuudha. Isinilleen jechuu ni dandeessu jechuudha. Hamma isaanii dhibbaa dhibbatti jechuu baattanis, hamma ta'e tokko itti dhiyeessina jechuudha. Okay? Yoo fedhe bishaan obaasii ilillii kana jechuu barbaadde, "Water the flowers" yookiin immoo "Can you water the flowers?" Ilillii obaasta. Gara jecha itti aanu yoo dhufnu maal jedha? Maal jennee dubbisna? Better jennaan yeroo bira. Better. Amma immoo maal godhuu qabna? Dubbachiistuu lama jidduutti dhufte. Okay, sagaleen kuni better jedhame. Better. Better jettanii, better. Better means more good jechuudha. Irra gaarii jechuudha. Yookiin immoo irra caalaa jechuudha. Mee fakkeenya akkamii irraa ijaaruu dandeenya? Jecha better jetturraa akka faranjii goone jechuudha. Akka Ameerikaanotaa goone hima gaggabaabaa mee maal jechuu dandeenya? Yoo si dhukkubaa jiraate, okay? Amma ani wayyaadha jechuu barbaadda. "I feel better now. I feel better." "I feel better now" ka jettu maal goone? Gara ditti deebisne. "I feel better now. I feel better now." Now jechuun amma jechuudha mire. So I feel, wanni amma na dhagahamaa jiru, dhukkubni koo, dhukkubni koo jechuudha, duraan irra amma wayyaadha jechuu barbaaddu taanaan akkas jette jechuudha. "I feel better now" jedhame, dafe saffisaan jedhame ilaalaa. Hin danda'ama jedha ilaalaa. "I feel better now." Bareedaa jechuudha. Fakkeenyaaf waan biraa maal jechuu dandeenya? Wantoota lamaatu sii kennama, kanaaf kana kamtu irra wayyaa jedhee nam tokko si gaafata. "I think this one is better. This one is better." This isa this jettullee this jenne. "This one is better. This one is better." Okay. "This one is better" bakka jennu maal goona? Is illee dhokoysinee maal goone? Is jenna jechuudha. "This one is better." Deddeebi'aa jedha, isiniif dhufa. Okay. Never give up. Abdiin kutinaadha. Okay. Gatti aanu maal faa jechuu dandeenya? Jecha better jettuuni nam tokko irra caalaa hojjechuuf yaalii jechuu barbaadda, gorsuu barbaadda. Jechuma gabaabaa Maal jechuu dandeessa? Jechi try jettu yaali jechuudha. Try to do better. Try to do better jedhame irra deebi'a. Try to do better jechuurra better ka jettu gara D deebisaadha. D jechuun nama dhibuu miti, salphaadha, baay'ee salphaadha. Okay. Try to do better. Next time try to do better. Yeroo itti aanu kana caalaa hojjechuuf yaali jettee gorsu jirta jechuudha. Okay. Yookiin immoo it is better to wait. It is better to wait. Yoo eegan irra wayya jechuu jirta jechuudha. Wanta eegamu jira. Okay. Yoo nama eegan irra wayya jechuu barbaadda. So akkamii jetta? It is better to wait. It is better to wait jechuudha. It is illeen it is jennaa mitire. It is better to wait. Okay. Faranjeessinee jechuudha. Isinilleen akkasitti faranjeessaa jecha keessan. Okay. I'm just kidding, okay. Katti aanu jechi nuti qabnu maal jedha? Letter. Letter jennee akka dubbisnu kana yeroo biraa jechuudha. Maal goona? Letter. Letter. T lameen D'tti deebisaa baqa. Waamti biraan jiru. Letter. Letter means written message. Barreeffama barraa'ee jiru jechuudha gabaabumatti. Xalayaa jennaan. Akkasii mire? Xalayaa barrooytee lafa jirtu letter jennaan. Kanaan wal qabatee fakkeenya nuti kan nu dandeenyu maal faadha? Fakkeenyaaf, I wrote a letter. I wrote a letter. Maal jechuudha? Xalayaa barreesseera jechuudha. Write jechuun barreessuu yoo ta'e, wrote yeroo jennu pastiidha jechuudha. Regular, irregular verb waan ta'eef, okay, isa yeroo sadii jijjiiramu sana. So I wrote a letter. Xalayaa barreesseera jechuudha. Yookiin immoo barreeffamni xalayaa irra jiru gabaabaadha jechuu barbaadda. Okay? The letter is short. The letter is short jechuudha. The letter is short. Dafnee jechuudhaaf. The letter is short. The letter is short. Okay? Yookiin immoo namni tokko maaloo har'a xalayaa sana ergisiin jechuu barbaada. Please send the letter today. Okay? Akkasiin jechuu danda'a jechuudha. Maaloo waraqicha, xalayicha har'a ergi siin jechuu jira jechuudha. So amma kan baratu deemnu waa'ee flap T waan jedhamu jechuudha. Asirra geenye jirra jechuudha. Akkuma amma dura ibsaa baanetti, wantoonni nuti ilaallu, qabxiileen nuti ilaallu waa'ee soundii T'dhaan wal qabate, waa'ee soundii T jedhamtu wal qabate, qabxiin inni tokko guddaan jechuudha waa'ee flap T jechuudha. Flap T yeroo jennu isa Ameerikaanotaa wajjin wal qabatu sani jechuudha. Okay. Isaan akkam godhan jenne, let's see this one. Let's see this explanation. Ibsa waa'ee flap T kana jechuudha. Waliin haa dubbisnu. In American English, okay, between vowels jechuudha. Yeroo tiin, okay, vowelii lama jidduu dhuftu, okay, keessaafuu unstressed yeroo taatu gadi hin qabamtu jechuudha. Okay, tiin sagaleen qubeen tiin jechuudha. Yeroo sagaleen t jedhamtu kuni vowelii lama jidduu yookiin dubbachiistuu lama jidduu yeroo dhuftutti, okay, especially unstressed, keessaafuu maali, yeroo gadi hin qabamnetti jechuudha. Itti gadi hin jabeessinu jechuudha yeroo jennutti. So yeroo sana flap T wanni jedhamu kuni uumamti jechuudha. Fakkeenyaaf, jecha yeroo baay'ee akka fakkeenyatti fudhatamu keessaa inni tokko waa'ee bishaaniiti. Water jennaa miti. Isa kana akkuma laaltan dubbachiistuu lama jidduutti argamti. Letteriin yookiin immoo sagaleen T jedhamtu tun jechuudha. E fi E jidduutti argamti jechuudha. Okay? So yeroo kana Ameerikaanonni T kana gara D'tti jijjiiru jechuudha. Okay? It sounds like D. Fakkeenyaaf, akka agartanitti maal jedhanii dubbisanii? Water. Water bakka jennu water. Okay? Better. Amma kun immoo barreeffamas akkuma agartan letteriin T lameen kuni maal jidduu jirti? Dubbachiistuu yookiin immoo vowelii lama jidduu jirti. E fi E jidduu jirti. So yeruma kana agartan hunda maal gootu? Gara D'tti jijjiirtu jechuudha T kana. Okay? Ammas Ameerikaanonni yeroo haasawan akkas godhu taanaan, okay, tiin suni dubbachiistuu lama jidduu akka jirtu isiniif gala jechuudha kana booda. Okay? Better jennee akka dubbisnu isaan akkamiin dubbisanii? Better. Better. Okay? Akkasi dubbisu. Jechoota murtaa'aatu jira jechuudha. Keessa deddeemnee ilaallee finna jechuudha. Isin wanni isin irraa eegamu akkuma yeroo baay'ee jedhu nootii qabachaa deemu jechuudha jalaa. So hin xumurtu jechuudha. Keessaa guurtanii jechoota commonii fi isaan guyyaa guyyaan fayyadaman xumurree taanaan hojii guddaa daleene jechuudha. So maal jedhaa asirratti? The tongue taps. The tongue taps quickly against the alveolar ridge dha. Arrabni keenya saffisaan eessa tuqa yeroo isa jennu, isa alveolar ridge jennee yeroo baay'ee ilaallu, isa suura irratti agartan kana saffisaan tuqa jechuudha. Water, butter, saffisaan tuqee irraa deema jechuudha. Jedha ilaalame. Agartaniimi? Alright. So now let's see English words that has flap T. Jechoota Ingiliffaadha kanneen ani walitti qabeetu jira. Isaan kana tokko tokkoon haa shaakallu. Inni jalqabaa isuma water jennee dubbisnu kana jechuudha. Biriitishiin akka itti dubbistu qabdi jechuu isa kana. San booda itti deebina. So akkaataan isaan itti dubbisan dubbachiistuu lama jidduu sagaleen t jedhattu. Sagaleen t jettu yookiin immoo letteriin T jedhamtu yoo dhufte maal jennenne? Water gara ditti deebisuu jechuudha. Water. Water means liquid we drink. Dhangala'aa nuti dhugnu jechuudha. Kana jechuun bishaan jechuudha akkuma beektanii. Gara jecha itti aanu osoo hin dabarre dura fakkeenya gaggabaabaa tokkoon isinii kenna. Fakkeenyaaf, can you give me a bottle of water? Can you give me a bottle of water? Dafnee akkamii jenna? Can you give me a bottle of water? Bottle, jechi bottle jettus bottle turteemi. Bottle of water. Okay, yookiin immoo I drink water. I drink water ka jennu san maal goona kana booda? I drink water. I drink water. Maal jechuudha? Ani bishaan nin dhugaa. Okay. Fakkeenya biraa maal faa jechuu dandeessame? The water is cold. The water, okay? The water bakka jettan. The water is cold. Bishaan qabbanaadha yookiin qorraadha. Yookiin immoo maal jechuu dandeessan? Bishaan sanas naa kenni jechuudhaaf. Please, please give me water. Please give me water. Jedhame. Water. Please give me water. Maaloo bishaan naa kenni. Okay? Akkasitti shaakaltu jechuudha. Jechuma bishaan jedhu kana hima gabaabaa jecha biraa itti fiduudhaan irraa ijaartanii, okay, shaakaltu jechuudha. So kana booda yeroo isaan water jechaa deeman warri faranjii jechuudha, isin hin dhibu jechuudha. Bishaan jechutti akka jiran ni beektu jechuudha. Isinilleen jechuu ni dandeessu jechuudha. Hamma isaanii dhibbaa dhibbatti jechuu baattanis hamma ta'e tokko itti dhiyeessina jechuudha. Okay? Yoo fedhe bishaan obaasii ilillii kana jechuu barbaadde, water the flowers, yookiin immoo can you water the flowers? Ilillii obaasta. Gara jecha itti aanu yoo dhufnu maal jedha? Maal jennee dubbisna? Better jennaan yeroo bira. Better. Amma immoo maal godhuu qabna? Dubbachiistuu lama jidduutti dhufte. Okay, sagaleen kuni better jedhame. Better. Better jettanii, better. Better means more good jechuudha. Irra gaarii jechuudha. Yookiin immoo irra caalaa jechuudha. Mee fakkeenya akkamii irraa ijaaruu dandeenya? Jecha better jetturraa akka faranjii goone jechuudha. Akka Ameerikaanotaa goone hima gaggabaabaa mee maal jechuu dandeenya? Yoo si dhukkubaa jiraate, okay? Amma ani wayyaadha jechuu barbaadda. I feel better now. I feel better. I feel better now ka jettu maal goone? Gara ditti deebisne. I feel better now. I feel better now. Now jechuun amma jechuudha mire. So I feel, wanni amma na dhagahamaa jiru, dhukkubni koo jechuudha, duraan irra amma wayyaadha jechuu barbaaddu taanaan akkas jette jechuudha. "I feel better now" jaame, dafe saffisaan jedhame ilaalaa. Hin danda'ama, jedha ilaalaa. "I feel better now." Bareedaa jechuudha. Fakkeenyaaf waan biraa maal jechuu dandeenya? Wantoota lamaatu sii kennama, kanaaf kana kamtu irra wayyaa jedhee nam tokko si gaafata. "I think this one is better. This one is better." This isa this jettullee this jenne. "This one is better. This one is better." Okay. "This one is better" bakka jennu maal goona? Is illee dhokoysinee maal goone? Is jenna jechuudha. "This one is better." Deddeebi'aa jedha, isiniif dhufa. Okay. Never give up. Abdiin kutinaadha. Okay. Gatti aanu maal faa jechuu dandeenya? Jecha better jettuuni nam tokko irra caalaa hojjechuuf yaalii jechuu barbaadda, gorsuu barbaadda. Jechuma gabaabaa maal jechuu dandeessa? Jechi try jettu yaalii jechuudhaan, "Try to do better. Try to do better" jedhame irra deebi'a. "Try to do better" jechuurra better ka jettu gara d deebisaadha. D jechuun nama dhibuu miti, salphaadha, baay'ee salphaadha. Okay. "Try to do better. Next time try to do better." Yeroo itti aanu kana caalaa hojjechuuf yaali jettee gorsu jirta jechuudha. Okay. Yookiin immoo "It is better to wait. It is better to wait." Yoo eegan irra wayya jechuu jirta jechuudha. Wanta eegamu jira. Okay. Yoo nama eegan irra wayya jechuu barbaadda. So akkamii jetta? "It is better to wait." "It is better to wait" jechuudha. It is, it is illeen it is, it is jennaa mitire. "It is better to wait." Okay. Faranjeessinee jechuudha. Isinilleen akkasitti faranjeessaa jecha keessan. Okay. I'm just kidding, okay. Katti aanu jechi nuti qabnu maal jedha? Letter. Letter jennee akka dubbisnu kana yeroo biraa jechuudha. Maal goona? Letter. Letter. Tii lameen diitti deebisaa baqa. Waamti biraan jiru. Letter. Letter means written message. Barreeffama barraa'ee jiru jechuudha gabaabumatti. Xalayaa jennaan. Akkasii mire? Xalayaa barrooytee lafa jirtu letter jennaan. Kanaan wal qabatee fakkeenya nuti kan nu dandeenyu maal faadha? Fakkeenyaaf, "I wrote a letter." "I wrote a letter." Maal jechuudha? Xalayaa barreesseera jechuudha. Write jechuun barreessuu yoo ta'e, wrote yeroo jennu pastiidha jechuudha. Regular, irregular verb waan ta'eef, okay, isa yeroo sadii jijjiiramu sana. So "I wrote a letter." Xalayaa barreesseera jechuudha. Yookiin immoo barreeffamni xalayaa irra jiru gabaabaadha jechuu barbaadda. Okay? "The letter is short." "The letter is short" jechuudha. The letter is short. Dafnee jechuudhaaf. "The letter is short. The letter is short." Okay? Yookiin immoo namni tokko maaloo har'a xalayaa sana ergisiin jechuu barbaada. "Please send the letter today." Okay? Akkasiin jechuu danda'a jechuudha. Maaloo waraqicha, xalayicha har'a ergi siin jechuu jira jechuudha.